قدنا قجيل تاكي ساتي ابي بكلتو اشارة مغاريسا قويا توقوتيف غندو تا لبتو كوف ديدامي ساديت كي ساتي اباموف بكلتون ميلين توربا بوفتالي ساديت تامي لما كي ساتي كوب اي جراتو واجري قونا قدني چاهي ميرا اتقافتامان واجري قونا قدنا قجيل تاو بو محمد بالي اكا جرانيتي ابي بكلتو اشارة مغاريسا قويا توقوتيف قوبين تمرمو همان ابي بكلتو قويا توقوتين ميلين توربا كارور فنيتي كاسو تجرو كناف حواس kallatti adda adda keessatti boolla qopheessu lafitti dhaabu addan baasu GPS dhaan ogeeyyiin yeroo amma kana ka adda baasa jirtu ta'uusaati. Dhaabbiin biqiltuu kun buufataalee dhaabbii mootummaa sagantaalee adda addaa ka dhuunfaatii fi manneen amantaa walumaa galatti buufataalee 82 keessatti ka geggeeffamu ta'uu obbo Mohaammad himanii jiru. Buufataaleen qannu naannoo buufata 82 ti jira achirra qophaa'eeti ganda dhibbaaf. Diddami saddeet keessatti hin jalqannanneeti ka yeroo ammaa kana keessa karoorsine katti deemaa jirru. Aanaa Abbayyaa keessatti biqiltuun guyyaa dhaabbiif adda bahee qophaa'u ammoo itti aanaan itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanichaa obbo Fiqaaduu Ayyalaa himan. Guyyaan ashaara magariisaa godinni gaafa kallattii kaayaa jee dhaabbii fi qophii hundi isaa xumurame qonnaan bulaan keenya boolla qopheesse. Sadarkaa ganda samarootitti qophiirra kan jirtu. Biqiltuun dhaabbiif qophaa'e biqiltuu muduraa bosona kan tajaajila garagaraatiif oolan akkasumas nyaata beeladaa yoo ta'an milkaa'ina dhaabbii biqiltuu kanaatiif ammoo ogeeyyiin qonnaa haal duree xumuruu himu. Biqiltuu ammas ilaaltan kuni gosa baay'eetti jiru gosa afur qannaa biqiltuu muduraa jira bosonaa jira maalti perpeesiin jira nyaata beeladaa jira. Abukaadoo gosa fooyyee fi al ergiif taatu bara waggaa lamaan kana keessatti inni sheedibiin nuu kenname. Akka godinaattu aanaa keenya kanatti qopheessa. Aanaa keenya kana qophaa'e aanaa kana keenya keessatti diqaaloomee gara aanaalee biraalee raabsaa jirra. Hojiin gaariin jira jechuudha. Dargaggoo Darajjee Guyyoo namoota buufata biqiltuu keessatti carraa hojii argatan keessaa tokko yoo ta'u biqiltuu kana waggaa tokkoof kunuunsee akka geessise dubbata. Barii ennaa sa'aatii lamaan seenne bisaa itti obaanna naannoo qulqulleessinaa waan baay'ee tolchaa jirra. Ennaan ammoo kana ga'ee jedhe ennaa giraaftingii godhamee jedhe kaama bidingii jedhanu nafa isaarraan kan biqilu muluu qulqullinnaan eegaa hojjettootas buufata biqiltuu keessa jiran muluu irraan qulqulleessa sadarkaa kanatti hadhaan geenye jira. Buufata kana keessa ammoo wanni muduraa gosa lamaan qophaa'ee jiru paappaayyeen jira abikaattoon jira. Bifa saayinsaawaa hojjechuu waan kanaafi baay'ee nu barbaachisa akkasitti bifa kanaa hojjetaa jirra. Hojiin eegumsa biyyoo fi bishaanii hawaasa Harargee biratti amaleeffatamee bara baraan kan hojjetamu yoo ta'u gaarreen qullaa turan irratti daagaa hojjechuun waggoota muraasaas biqiloonni dhaabaman lalisanii gaarreen faayaniiti mul'atu. Gaarri kun waggoota sadii arfan dura qullaa ture hawaasni Harargeedha. Qabeenya uumaa kunuunsuudhaan yeroo baay'ee kanneen birootiif fakkeenya ka ta'u biqiloota kana waggoota darban keessa dhaabanii yeroo ammaa kana. Akkuma na duubatti gartan kana biqiltuun haala kanaan bareede. Tanaan dura galaan asirraa bu'u hawaasa garjallaa jiraatu biyyee riquudhaan miidhageessaa akka turedha hawaasa naannoo kanarraa kan odeeffanne. Faayidaa guddoo faayidaa honga hin qabne nuukallu jira biyyeen teenya itti famtee jirti. Galaanni dura asii dachii teenya babbaqaysee yaasee fixe hundi hin jiru maantan. Dhaabbatee jiran waa galaanninis. Aanaalee guddina Harargee lixaa hojii kunuunsa qabeenya uumaatiin bu'aa argaa jiran keessa aanaan xuulloo ishee tokko yoo taatu aanichatti bara kanas hawaasni araddaa ifaa handoode bakkeewwan bona daagaawwan adda addaa hojjete keessa duulaa dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisan biqiloota dhaabuuf boolla biqiltuu qopheessaati jiram. Osoo dhaabbiin hin geenye boolla akkaan bareechan yoo dhaaban takkaaleen akka fidanii namaa qabachuusii babal'een gaddaarraa barannee har'aa osoo biqiltuun nutti dhufin boolla kana akkanatti. Bareechaa jirraa jechuudha. Tokko taanee gaara baanee dalaynee jira. Biqiltuu dacheen tolfannaa biqiltuu keessa dhaabbanna. Aanichatti lafa bu'aa bayii qabduu fi gaarreen irra kaleessa bishaan roobaan bu'uun dacheen lolaan dhiqamaa turte hojii kunuunsa qabeenya uumaatiin deebitee biyyeen gabbate oomishaa fi oomishtummaan qonnaas dabalaa dhufeera kan jedhan itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa xuulloo obbo Shamsaddiin Usmaaniin. Eegumsa biyyoo bishaan irratti hojii bal'aa hojjenne dhiqamisi biyyoodhaa xiqqaate bishaan lafa jalaa nu dabale bosonni dhaabnullee nu qabataa waan dhufeef haalli roobaallee jijjiirama bal'aa qaba. Oomishaa fi oomishummaa lafaa dabaluu irratti waa hedduu hojjetamee jira jechuudha. Lafti duraan dhiqamaa ture waan ammaan tana bishaan san irraa dhaabbatee jiruuf jecha xaa'ummaan lafaalleen dabalee haalli oomisha keenyaallee dabalaa jira jechuudha. Hojii eegumsa biyyoo bishaanii kana. Akka hojii ijootti qabateeti irratti hojjechaa jiraachuu qonnaan bulaan. Obbo Suufiyaan Ahmad Bulchaa Aanaa Xuullootiin. Gaala gurguddatu jira galaanatu bu'aa
biyyeen dhiqama. Amma gaarri keessa arginu kun waggaa afur waggaa shan dura waggaa lafa qotamu ture. Kun amma laal waggoottan afran dura kan dhaabbate. Kunneen immoo waggoottan lamaan keessa jira. Kan amma kun asitti laallu xixiqqaan keessa jiru kun immoo kan bira dabre dhaabbate. Boolli gamatti nutti mul'atu kun immoo kan amma waggaa kana dhaabbachuuf deemu waan ta'eef qophii gahaa goonee jirra. Bara kana biqiltuu ashaaraa magariisaa dhaabbiif aanichatti qophaa'e keessaa kuduraaf muduraa biqiltuu bunaa akkasumas biqiltuu nyaata loonis bal'innaan qopheessus himan obbo Suufiyaan. Miliyoona 800 akka tuqaa lama akka aanaa keenyatti karoorri nuti qabnu buufata biqiltuu afuritti qopheessine qophii isaa xumurree jira. Guyyaa muraasa nuwaafaa guyyaa muraasa kana booda dhaabbitti gallaa jechuudha. Gudinichatti bara kana biqiloonni adda addaa miliyoonni 300 ol dhaabbiif qophaa'ee akka jiruu fi duula dhaabbee biqiltuu ashaaraa magariisaatiifis boollee biqiltuu haaluma wal fakkaatuun dursee qophaa'aa jiraachuu itti gaafataman waajjira qonnaa guddina Harargee Lixaa obbo Huseen Mahammad himaniiru. Kana miliyoona 300 fi miliyoona 31 ni dhaabneenee jechuudha. Kan karoorfanne qophiin boollaa biqiltuu kanaaf oolu yoo xiqqaate booltii wal nyaattee akka biqiltuudhaaf mijjoo itutti qophiin boollaa baay'ee akka gaariitti dalagaa jirra.